ይስጥልን አድማጮቻችን፣ እንደምን ሰንብታችኋል? ሰላምታችን ከያላችሁበት ይድረሳችሁ ያልን ይህ በየሳምንቱ አርብ ተዘጋጅቶ የሚቀርብላችሁ የሰይፈ ነበልባል የሬዲዮ ፕሮግራም ነው። ሰላም ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምንውላችኋል። ዜና እናሰማለን። ቅድሚያም አበይት ዜናዎቹን። የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ልዩ ኃይል የወያኔ ወታደሮችን ከ11 በላይ ከጥቅም ውጭ ያደረግኩ አለም። አንድነት የኢትዮጵያ ሕዝብን የስልጣን ባለቤት እናደርጋለን አለም። ህወሓት የ40ኛ ዓመቱን በሚሊዮኖች የሚቆጠር ገንዘብ አፍሶም ሊያከብር ነው። ንግድ ባንክ ከባንክ ውጪ የሚደረጉ የገንዘብ ማስተላለፍን ለማስቀረት በተለያየ ሀገራት ቅርንጫፎችን እከፍታለሁ አለም። ከዜናዎቹ ጋራም ኢዮብ ባይሳ ነኝ። ዜናዎች ሲተነተን እነሆም። የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ልዩ ኃይል በምዕራብ ኦሮሚያ በወያኔ ወታደሮች ላይ በሰነዘረው የማጥቃት እርምጃ 11 በላይ ከጥቅም ውጭ አደረገ። በምዕራብ ኦሮሚያ የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት ታህሳስ 8 2014 ዓ.ም በምዕራብ ወለጋና በቤንሻንጉል ጉሙዝ ክልል ከሚሴ ዞን በሚያዋስኑ አካባቢ በወያኔ ወታደሮች ላይ ባደረሰው የደፈጣ ጥቃት 3 የወያኔ ወታደሮች ሲገል ከ8 በላይ ክፉኛ ቆስሏል። የቆሰሉት ወታደሮች በአሶሳ ሆስፒታል በህይወት እና በሞት መካከል እንደሚገኙ የዞኑ የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት እዝ ገለጸ። የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት በዚህ በአባ ሙሃ በተባለው ቦታ በወሰደው እርምጃ አምሳሉ ዳኜ፣ ፍቅርተ ባዩ፣ ገመችስ አይን የተባሉ ወታደሮችን መግደሉን ኦነግ ገለጸ። በዚህ ጥቃት ወታደራዊ ቁሳቁስ መማረካቸውንም የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ገለጸ። በከፍተኛ ዝግጅት ይከበራል የተባለው የህወሓት 40ኛ ዓመት በዓል ወጪው የሚሸፈነው ከመንግስት ካዝና መሆኑ በአባል ድርጅቶች መካከል መነጋገሪያ አጀንዳ እየሆነ መምጣቱ የሚናገሩ የኢህአዴግ ምንጮች ከመንግስት ካዝና ለሚወጣው ገንዘብ የተሰጠው ሰበብ ገጽታ ግንባታ በሚል መሆኑም ታውቋል። ህወሓት በዓሉን ከድርጅቱ ካዝና በተለይም ከሀገሪቱን ሲሶ ሀብት ከተቆጣጠረው ኢፈርት ካዝና መጠቀም እየቻለ ወጪውን መንግስት እንዲሸፍን ማድረጉ ለብዙዎች አልተዋጠላቸውም። አጠቃላይ ዝግጅቱ ምን ያህል ገንዘብ እንደሚያስወጣ እስካሁን ድረስ በግልጽ ባይታወቅም እስካሁን እየተደረገ ባሉ እንቅስቃሴዎች ወጪውን እየሸፈኑ ያሉት የክልል መንግስትና የፌዴራል መንግስት በጋራ ነው። የካቲት 11 የሚከበረውን የህወሓት ቀን አስመልክቶ የተመረጡ ጋዜጠኞችና አርቲስቶች መንግስት ወጪ ታህሳስ 13 2007 ዓ.ም ወደ ትግራይ ይጓዛሉ። ህወሓት በዓሉንም አስቀድሞ የትግራይ ክልል ለማስጎብኘት ያሰበው ከወዲሁ ፕሮፓጋንዳ ለመዝራት እንደሆነም እየተገለጸ ይገኛል። የሀገሪቱ ዜጎች የሚበሉትና የሚልሱት አጥተው ጉርሻ እየተሰጠ ባለበት በአሁኑ ወቅት በርካታ ዜጎች በጎዳና ወድቀው የምግብ ያለ የሕክምና ያለ እያሉ እየጮሁ ባለበት ኢትዮጵያ ህወሓት 40ኛ በዓሉን ለማክበር በሺዎች የሚቆጠር ገንዘብ ለመበተን እየተጣደፈ ይገኛል ሲሉ ፖለቲከኞች ይተቻሉ። ንግድ ባንክ ከባንክ ውጪ የሚደረግ የገንዘብ ሽግግር ለማስቀረት በውጭ ሀገራት ቅርንጫፍ ባንኮች ሊከፍት መሆኑን አስታወቀ። ባንክ እንደሚለው በርካታ ኢትዮጵያን በሚኖሩባቸው ሀገሮች ቅርንጫፎችን በመክፈት በዓመት እስከ 2 ቢሊዮን ዶላር የሚሆን ከባንክ ውጪ የሚደረጉ ገንዘብ ማስተላለፍ ዘዴን ለመቆጣጠር አስቧል። አሜሪካም፣ ደቡብ አፍሪካ፣ ዩናይትድ አረብ ኤሚሬት፣ ሳውዲ አረቢያ በመጀመሪያ ዙር የንግድ ባንኮች ቅርንጫፍ የሚከፈትባቸው ሀገራት ተርታ ተመድቧል። ባንኮቹ መከፈታቸው ኢትዮጵያውያን ወደ ሀገራቸው በሚልኩት ገንዘብ ለመጨመር እንደሚረዳቸውም ተጠቅሷል። ኢትዮጵያ ምርት ወደ ውጭ ልካም ከምታገኘው የውጭ ምንዛሬ ይልቅ በውጭ ሀገር የሚኖሩ ኢትዮጵያውያን የምታገኘው ገቢ የበለጠ ነው። አብዛኛው ኢትዮጵያዊ በንግድ ባንክ ገንዘብ ሲልክ መረጃዎቹ ለመንግስት የሚሰጡ በመሆናቸው በውጭ ሀገር የሚገኙ ኢትዮጵያውያን ገንዘብ ከባንክ ውጪ ባሉ መንገዶች ለማስተላለፍ ይመርጣሉ። ጸረ ሽብር አዋጁ መሰረት አንድ ሰው እስከ 200 ሺህ ብር የሚደርስ ገንዘብ ካስተላለፈም አስተላላፊው መረጃም ጸረ ሽብር ግብረ ኃይል ጋር መድረስ አለበት። አንድ መንግስትን የሚቃወም በውጭ የሚኖር ኢትዮጵያዊ በንግድ ባንክ በኩል ገንዘብ ለቤተሰቦቹ ቢያስተላልፍ ቤተሰቦቹ በደህንነት ኃይሎች እየተጠሩ ሊመረመሩ እንደሚችሉም እየተገለጸ ይገኛል። ለዲሞክራሲና ለፍትህ ፓርቲ የኢትዮጵያ ህዝብ የስልጣን ባለቤት እናረጋለን አለ። አንድነት ለዲሞክራሲና ለፍትህ ፓርቲ የሚሊዮኖች ድምፅ ለነጻና ለፍትሃዊ ምርጫ ባለው የዘመቻ የኢትዮጵያ ህዝብን የስልጣን ባለቤት እናረጋለን አለ። ፓርቲው በአሁኑ ጊዜ በመላው ሀገሪቱ ክልሎች መዋቅሩን በመዘርጋት በየትኛውም አደረጃጀት የምክር ቤቶች እጩዎችን ለማቅረብ እንደሚችል ገልጿል። አዲስ አበባ የአንድነት ለዲሞክራሲና ለፍትህ ፓርቲ የሚቀጥሉ ምርጫ ወራትን የሚሊዮኖች ድምፅ ለነጻና ፍትሃዊ ምርጫ የኢትዮጵያ ህዝብ የስልጣን ባለቤት እናረጋለን ሲል ዛሬ ረፋዱ ላይ በጽህፈት ቤቱ በሰጠው ጋዜጣዊ መግለጫም ታውቋል። ከዚህ ቀደም ፓርቲው ያካሄዳቸውን የሚሊዮኖች ድምፅ ለነጻነት፣ የሚሊዮኖች ድምፅ ለመሬት ባለቤትነት እንቅስቃሴዎችን አስታውሶም በተለይ መጀመሪያ የእንቅስቃሴው የፈለገውን ውጤት እንዳገኙ የፓርቲው የውጭ ግንኙነት ኃላፊ አቶ ዳንኤል ተፈራ አብራርተዋል። ሶስተኛውና የመጨረሻው የአንድነቶች የሚሊዮኖች ድምፅ እንቅስቃሴ ይህ የሚሊዮኖች ድምፅ ለነጻና ለፍትሃዊ ምርጫ የሚል መሆኑንም ጽህፈት ቤቱ መግለጫው ጠቁሟል። አንድነት ሰላማዊ መንገድ የስልጣን ሽግግር ለማምጣት ለቀደደው ዋነኛ የትግል ምዕራፍ በሀገራችን እውነተኛ ለውጥ እንዲመጣም የሚፈልጉ ዜጎች ሁሉም ፓርቲውን በአባልነትና በደጋፊነት በመቀላቀል የለውጡ አካል እንዲሆኑ የሚደረገውን የተደራጀ 2007 ለውጥ የሚል ሰፊ አደረጃጀትና የእንቅስቃሴ ዘመቻ ለማካሄድ ዝግጅቱን እንዳጠናቀቀም ታውቋል። ዜናው በዚያ በቃም። መልካም ቆይታ። ከቀሪው ፕሮግራማችን በዚህ ዜማ እንሸጋግራለን። Sokormi jiru amigo, sokormi jiru dibicha walanu, sokormi jiru dibicha walanu. So walingi gale abale yanko, so walingi gale amigo, so walingi gale malaga nanu dinile nanu dinile nanu. Wana magoto gurra kibitu, wana magoto koromi kibitu, artu male dirike jibitu, artu male dirike jibitu. Agamsanga karaduranga yongo kuba malenge kumurani marga Rakina lamiyo binyanga lagamiti langa mumatarga Salale abiya kongo binyi yago. Koromii. Keessa keenya beekanii namaa yaramanu seeti ormi. Dubbiin gaafa hamatee gaafa cabdee olaaloo oola seenanii. Lubbuun duutee baadduulee duumuu teetoon baaduu joollee seenanii. Lubbuun duutee baadduulee duumuu teetoon baaduu joollee seenanii. Hoolaa sardiin nyaate yaada too. Hoolaa sardiin nyaate yaada too. Ilma kankee dikkaleena jedhanii. Ilma kankee dikkaleena jedhanii. Maalaan godhee maalaan godhee gosa kankee. Maalaan godhee maalaan godhee gosa kankee. Hoolaa sardiin nyaate yaada too. Hoolaa sardiin nyaate yaada too. Ilma kankee dikkaleena jedhanii. Ilma kankee dikkaleena jedhanii. Maalaan godhee maalaan godhee gosa kankee. Maalaan godhee maalaan godhee yaada too. Ijoollee maaloo farda baay'ee busooree akkuma sooretti kaata. Ijoollee maaloo yoo wal qabnee tokko taana yoomii guyyaan jibbaangata. Ijoollee maaloo farda baay'ee busooree akkuma sooretti kaata. Ijoollee maaloo yoo wal qabnee tokko taana yoomii guyyaan jibbaata. Ijoollee maaloo Oromiyaa biyya goota biyya muluu biyya taaddee. Ijoollee maaloo ofii tulee nama geenyu inni nu kan nu barbaadde. Ijoollee maaloo akkatee achi kakaatee hundaa fakkaachuu wayyaare. Ijoollee maaloo mahooliif gaafa facaana akka ilmoo baana baare. የተከበራችሁ አድማጮቻችን አሁን ወደ ቄሮ በቀጥታ እንሄዳለን። ኦሮሚያም እንዴት ሰንብታ ከርማ ይሆን? በኦሮሚያ ውስጥ ያሉ እንቅስቃሴዎች ከዕለት ዕለት እጅግ እየከበደም እየከፋም እየመጣ ይገኛል። በኦሮሚያ ውስጥ የሚንቀሳቀሱ የኦሮሞ ተወላጆች ድርጅት ወከልን ያሉ ደግሞ የኦሮሞ ልጅን ከማሳስ ከመታሰርና ከመገደል ሊያድኗቸው ሊያስመልጧቸው አልቻሉም። ምክንያቱ ምን ይሆን? እስኪ ይህን ዜማ ትንሽ እናስኬድና ቄሮን ይዤ እቀርባለሁ። መልካም ቆይታ። Addunyaa ragaa koo maal badii lammii koo jallisuutu rakkoo baanaa barii eebbisee ergee duudhee taalasa lafa. ቄሮ በዜማውን እንመለስበታለን። ቄሮ እንደምን ሰነበትክ? እንደምንስ ከርመሃል? አማርኛውም ጠፋኝ። Haalli biyyattii keessa jirtu yeroo irraa gara yerootti haala yaaddessaa fi haala ulfaataa keessadha. Haalli jireenya uummataa keessa jiru keessumattiyyuu Oromiyaa keessatti haalli jiru baay'ee haalaan haala yaaddessaa fi haala ulfaataa keessa uummanni kan inni jiraachaa jiru haalli jiru baay'ee ulfaataadha. Wanti hundumtuu mootummaa abbaa irreetiin kan inni qabamee jiru uummanni afaan qawweetiin kan cunqurfamaa jiru haalli biyyi keessa jiru baay'ee ulfaataadha. መልካም ቄሮ፣ እንደዚሁ እንዳለህ አሁን እያልከኝ ያለኸው የኦሮሞ ህዝብ ወይም ሁሉም ህዝብ በአሁኑ ሰዓት ያለበት መከራ እጅግ ከባድ እንደሆነ ነው እየገለጽክ ያለኸው። ባለፈው ደግሞ መድረክ የሚባለው ድርጅት ሰላማዊ ሰልፍ ወጥቷል። በርካታ ህዝብ ወጥቶ ድምፁን ሲያሰማ ነበረ። በዛ ውስጥ ደግሞ የኦሮሞ ተወላጆች ይገኛሉ። እንደው ምናልባት ይሄ ሰላማዊ ሰልፍ ይሄ ድምፅ ማሰማቱ ለኦሮሞ ህዝብ መፍትሄ እንደው ያመጣል ብለህ ታስባለህ? Kun egaa ija siyaasaatiin wayita ilaalamu biyya dimokiraasiin hin jirre keessatti waa lamadha. Waan kanarraa wanti biyya dimokiraasiin hin jirre keessatti dimokiraasii fiduudhaaf qabsaa'uu fi dimokiraasiitu jira jedhanii qabsaa'uun hiika lama qabaata. Nu biyyattii keessa dimokiraasiin akka hin jirretti kan nuti beeknu, dimokiraasiin hin jiru, addunyaanis akkasitti beeka. Abbootiin siyaasaa himaalee addunyaallee akkasitti beeku. Amma mootummoonni gamtooman illee akka kanatti kan hubachaa jiranii biyyattii keessa mirgi dhala namaa eegamaa hin jiru, mirga dimokiraasii dhiisuuti. Waa'ee dimokiraasii, sochii dimokiraasii kanatti dimokiraasii jettee gaggeessitu yoo carraa dimokiraasii kennamee dhaaba siyaasaa tokko, dhaabni siyaasaa tokko wanta miseensa isaa ijaarratee, sagantaa isaa uummata barsiifatee, uummata keessa akka fedhetti socho'ee ijaaruu danda'e. Carraan kun hin jiru. Amma warri socho'an yoo dimokiraasiin akka dhufuuf ta'e, dimokiraasii fiduudhaaf yoo kan qabsaa'an ta'e, uleen gaariidha, jijjiiramni dhufuu danda'a. Yoo carraan jiru kun dimokiraasiitu jira, dimokiraasiin biyyattii keessa jira, carraa kanatti fayyadamnee jijjiirama fidna yoo kan jiran ta'e, biyyattii keessa dimokiraasiin hin jiru waan ta'eef akkaataa kanatti nuu kan inni hubannu, nus kan nuti qabsoomnu dimokiraasii fiduufi. Dimokiraasiitu hin jiru, mirga dhala namaa sarbamu, mirga Oromoon qabutu irraa mulqame, Oromoon biyya abbaasaa keessatti dhiitamaa, ajjeefamaa jira. Isa kanaaf qabsoomna. Yoo akeeka kanaaf kan qabsaa'an ta'e, akeekuma waloo kan waliin tumsu waan ta'eef jijjiirama waloo dhufuu danda'a biyyattii keessatti. Haala kana akkaataa kanatti hubanna. መልካም፣ እንግዲህ በአሁኑ ወቅት በርካታ የኦሮሞ ልጆች ከመሰደድ፣ ከመታረድ፣ ከመታሰር አልዳኑ። ብዙዎች የኦሮሞ ልጆች በእስር ቤት ውስጥ ይሰቃያሉ። እንዲያውም በርካታ ህዝብ የዛች ሀገር ዜጎች ይሰቃያሉ ብንል እንደውም ይሻላል። በርካቶቹ ይገረፋሉ፣ ይሰደዳሉ። እናንተ ደግሞ ቄሮች በተለያየ ቦታ ተንቀሳቅሳችኋል፣ እየተንቀሳቀሳችሁ ትገኛላችሁ። የእናንተ እንቅስቃሴ፣ የእናንተ ትግል ምን ያህል የኦሮሞ ህዝብን ያሳተፈ ይሆን? ምናልባት ባለፈው ያለፉት ወራቶች በርካታ የኦሮሞ ልጆች በጠራራ ተገለዋል። በጠራራ ፀሐይ መንገድ ላይ ተገለዋል። በአዲስ አበባ ዙሪያ ያሉ የኦሮሚያ መሬቶችን አናስነጥቅም ብለው የመብት ጥያቄ አንግበው ተገለዋል። ያ ነገር አሁን የቀዘቀዘ ይመስላል። አሁንም ድጋሚ እንደዛ ነገሮች ይመጣል ብለን እንደው ቁጭ ብለን መጠበቅ አግባብነትስ አለው? ቄሮስ ምን ያህል ተቀናጅቶ ከህዝብ ጋር እየሰራ ይገኛል? Kuni waanuma gaafatamuu qabu, gaaffii sirriidha. Isa kana uummata keessa jirruu fi mootummaa biyya afaan qawweetiin qabee jirutu beeka. Sochii nuti gochaa jirru kana, isa kana yoo ibsuu barbaachise, yeroo irraa gara yerootti bifa jijjiirratee adeemsa sochii warraaqsa fincila diddaa garbummaa haala garaa garaatiin kan biyya keessatti gaggeeffamaa jiru. Mootummaan boqonnaa argatee hin jiru. Dargaggoonni Oromoos bifa qindaa'een sochii warraaqsaa guyyaa isaanitti aara galfii laatanii hin jiru. Sanuma dhuguma miidhaan uummata kanarraa ittuma wareegama uummanni kun akka kaffalu ta'ee, uummanni kun biyya kam keessattuu radical changeiin kan inni dhufu uummanni hundeedhaan rakkoon kun rakkoo kootii, dhimma kootiin na laallata jedhee manaa bahee dhimma sanaaf yoo falmate, jijjiiramni waan hin dhufneef hin jiru. Yoo uummanni mana ciisee murna xiqqaarraa jijjiirama kan eegu ta'e, jijjiiramni sun hin dhufu. Uummanni irraa miidhamuu danda'a, uummanni irraa dhiiguu danda'a, jijjiiramni eegamu dhufuu mala. Sanaaf immoo qeerroo yeroo irraa gara yerootti uummata qindeessuudhaan, dargaggoota Oromoo qindeessuudhaan, hojjettoota Oromoo dhalootaan hojjettoota qindeessuudhaan, artistoota Oromooillee qindeessuudhaan hojii guddaadha hojiin hojjetamaa jiru. Guyyaan itti walgahii tokko gattaa'ee mootummaan abbaa irree kun. Boqonnaadhaan guyyaa inni walgahii gaggeeffatee beeku hin jiru. Diddaadhaan bakka hundatti walgahii inni gaggeeffatu ta'ee qaama isaa keessatti, caasaa isaa keessatti walgahii inni gaggeeffatu illee nagaadhaan gaggeeffamaa hin jiru. Mootummaan jeeqamee jeequmsa guddaa keessa galee jira. Yeroo ammaa kana waan godhu dhabnaan sababa rakkoo boba'aatii wal qabatee crisisii furuu hin dandeenye, gama dinagdeetiin illee crisisii furuu hin dandeenye keessa galee jira. Yeroo ammaa kana tajaajilli geejjibaa biyyattii keessatti rakkoo ulfaataa ta'ee jira. Bakkaa bakkatti namni socho'uu hin danda'u. Rakkoo boba'aatii wal qabate kun godinaalee Oromiyaa fi biyyattii guutuu irratti kan inni mul'achaa jiru. Isa kanallee kun rakkoo guddaa dhalaa jira. Rakkoon kun immoo uummata hundeedhaan sochoosaa jira. Yoo uummata hundeedhaan irratti ni ijaarre, yoo uummata hundeedhaan irratti sochoomne, jijjiiramni dhufuu waan hin malleef yoo isa kanarratti kan nuti hojjennu. Uummata hundeedhaan sochoomne, uummatichi inni kun kan kooti, inni kun mirga koo sarbame jedhee bahee akka falmatu, dargaggeessa qofa, barataa qofa irratti miti. Xiyyeeffannaan keenya egaa qaama uummata kanaa, caasaa uummata kanaa hundarratti. Kana keessatti immoo wareegama kaffaluun kanuma jirudha. Wareegama sodaa wareegamuutu jira waan ta'eef jedhanii sodaa akka maratanii taa'u, waanjoo garbummaa jala umurii dheereffachuudha. Waanjoo garbummaa carraa banuudha. Akka waanjoon garbummaa namarra turu gochuudha. Isa kana jala kana ofirraa qabsuun kan danda'amu yoo gamtaadhaan waan godhamuu qabu irratti uummata ofii qindeessanii, saboota ollaa ofiillee irratti ijaaranii. Kunoo yoo fudhatte, ayyaanni isaan sabaaf sablammoota jedhanii waggaa 9ffaasaa kabajan jedhanii baranaa gara naannoo Gambeelaatti, Asoosaatti kan isaan kabajan irratti qonni guddaa kan gama hundaan kan irratti dhalate, ayyaanni sun akka baranaa hin fashaloomne, asiin fuuldura akkuma fedhanitti afaan uummataa qabanii, afaan uummataa faajjessanii waan barbaadan jechaa turan. Waan barbaadan jechuun dandeenye, kallattii hundaan uummanni mormiin jala dhaabbate. Utuu mootummaan kun uummata kallattii hundaan walitti diree, saboota ollaa kaleessa nagaaf tasgabbii wal faana jiraachaa ture utuu mootummaa walitti diree dhiiga wal dhangalaasisaa jiru. Har'allee Harargee keessatti maaltu ta'aa jira? Dhiiga ilmaan Oromoo fi Somaaliin dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa jiru. Saboota murnoota xiqqoo hidhachiisee utuu dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa jiru, utuu Oromoo fi Oromoollee walitti diree dhiiga wal dhangalaasisaa jiru, utuu dhaabbilee garaa garaa keessatti Oromoo fi Amaara, Oromoo fi Tigree utuu walitti diree dhiiga wal dhangalaasisee, gartuu aangoorra jirtu qofaaf aangoorratti hirkuudhaaf utuu shirrii guddaan kun dalagamaa jiru, mirga sabaaf sablammootaa kabachiise, olaantummaa sabaaf sablammootaatu eegame, biyya keessa nagaaf tasgabbii jira, ayyaanni inni qopheeffate illee mootummaatti kan inni fashalaa'e. Akka miidiyaa isaaniitiin ololan miti, waan ololanuu dhaban. Keessattuu dhaabbilee barnoota olaanoo biyyattii keessatti haalaan kabajamneen ayyaanni kun kan inni fashalaa'aa jiru. Maaliif? Uummanni keenya waanuma tokko qofa eeguu miti, waanuma namni bu'ee eeguu achitti bu'ee isa jedhamu qofa eeguu miti. Sochii keessatti hojii hojjetamaa jiru, adeemsa mootummaan kasaaraa keessa seenaa jiru akka ilaaludha. Har'a fudhannee ilaalle, kasaaraa siyaasaa fi kasaaraa dinagdee keessa seenee jira mootummaan biyyattii keessa jiru. Sana keessa ammoo bahuu hin danda'u. Uummanni immoo kallattii hundaan irratti dammaqeetu jira. Isa kana jabeessanii hundeerraa amma fuulduratti uummata keenyarraa waan gurguddaatu eegama. Uummata keenyarraa aarsaa kaffaluuf uummanni keenya bakka kamuu jiru qophii ta'uu irraa eegama. Karaa ittiin mirga isaa kabachiifachuu danda'u kamiin iyyuu uummanni keenya manaa bahee ofirraa falmachuuf qophii irra waan jiruuf, sanarrattis immoo hojjechaa waan jiruuf, egaa kun mootummaa kanatti barri kun bara xumura mootummaa kanaa ta'a jedhetu qeerroon akka adeemsa siyaasaa fi sochii warraaqsa fincila diddaa garbummaa geggeessu. መልካም ቄሮ፣ እንደው ምናልባት መረጃ ይኖረሃል ብዬ ነው። ትናንትና የደረሰኝ ከአዳማ መረጃ አለ። ወያኔ የኦሮሞ አርቲስቶችን በገልማ አባገዳ አዳራሽ ለ10 ቀናት ሰብስቦ ስልጠና እየሰጠ ይገኛል። እንደው ስለሱ የምታውቀው ነገር አለ? Achi keessatti kun hin beekna. Achi keessa kan jiru caasaadhuma dargaggoota Oromooti. Caasaadhuma qeerrootu jira. Dargaggootuma Oromootu immoo Oromoo beekan dhimma Oromummaa irratti hojii guddaa hojjechaa jiran, gama aartii Oromoo guddisuudhaan, gama sochii uummanni kun itti jiru jabeessuu fi uummata kana cina dhaabbachuudhaan qabsoo. Uummata kanaa ijaaruudhaan ijoollee wareegama kaffalaa jirantu jiru. Isa kanaan ijoolleen diddaadhaan kan jala dhaabbachaa jiran ajandaa isaan gaditti buusan yoo dhaabbachaa jiru. Inni kun maaliif afaan faajjessanii dhuma qaba ittiin sochii adeemamaa jiru kanarraa sodaa guddaadha kan isaan qaban. Amma biyyattii keessatti sabaaf sablammoonni kaanillee waan irratti mootummaa kanarratti xiyyeeffannaa guddaa waan gochaa jiraniif, kana keessaa kan mootummaan kun sodaatu uummata guddicha, uummata biyyattii keessa jiru, sochii guddicha, sochii dargaggoonni Oromoo gaggeessaa jiran kun aangoorra na darbuu danda'a jedhee waan sodaatuuf, kallattii hundaan kana naamsessuuf jecha duulli kun kan inni godhamu. Duula kana hubatanii artistoonni Oromoo gaaffii hedduu irratti kaasuudhaan, mirgi uummata keenyaa sarbamaa jira. Nu waggaa 23 keessatti har'a yaadatamuun kun maaliifi? Waggaa 23 keessatti reef dhalanne moo, reef baane moo, reef kaaseeta kana dhiyeessina moo, reef aartii uummataa ta'uun keenya mul'ate moo, sababa maaliifi kan jedhu kun gaaffii guddaadha kan ka'aa jiru. Sanarratti illee ammallee mormiidhaan kan jiru adeemsa isaa jala buunee hordofuudhaan kan sinii gabaasuu ta'a. Haala gaariidhaan mormii kan isaan mormiidhaan jala dhaabbachaa jiran yeroo ammaa kana. መልካም ቄሮ፣ እንደው ብዙ ጊዜ እናነሳዋለን። እውነት የኦሮሞ ሕዝብ ነጻነት ይፈልጋል? ነጻነት ከፈለገም፣ ነጻነት የፈለገ ሰው፣ የተቸገረ ሰው፣ በባርነት ውስጥ ወደኩኝ የሚል ህዝብ ምን ማድረግ እንዳለበት ያደረገውንም እናውቃለን። የኦሮሞ ህዝብን እንመልከት። የኦሮሞ ህዝብ ባርነት ውስጥ ወድቄያለሁ ካለ፣ እየተሰደደ እንዳለ እውን ምን ማድረግ አለበት? ነጻነት እውን ይፈልጋል የኦሮሞ ህዝብ ቄሮ? Inni kun lafa kanarratti nuti ammallee waan jabeessinee dubbachuu barbaannu, uummanni Oromoo biyya abbaa isaa, biyya irratti dhalate, lafa haadha isaa, lafa irratti dhalate irraa gadhiisee baqatee, irraa sodaachifamee deemee jijjiiramni inni dhufu hin jiru. Biyya irratti dhalatte keessatti uummata ofii irraa dhalatte ijaartee, uummata ofii qe'ee isaa dhabaa jiru, lafa isaa dhabaa jiru, qabeenya isaa dhabee kunoo biyya namaatti inni kaan irbaata qurxummii, inni kaan galaana keessatti liqimfamee hafaa jiru. Carraa kanaaf of affeeruurra biyyuma keessatti mirga ofii falmachaa biyya keessatti wareegamuutu irraa furmaata fiduu danda'a. Yoo uummanni kana gochuu danda'edha. Yoo inni duuba jirullee uummata keessaa ijaaruu danda'e. Yoo uummanni keessa jirullee wal dhaga'ee akeeka tokko, kaayyoo tokkichaaf, jijjiirama tokkichaaf yoo wal dhaga'ee wal duukaa socho'uu danda'e, jijjiiramni hin dhumne hin jiru. Addunyaa kanarratti jijjiirama kan fiduu danda'u sabuma mirgi isaa dhiitame, sabuma dhiibbaan irra jiru, dhiibbaan guyyaa irratti godhamaa jiru, sabuma garboomfame kanatu mirga isaatiif ka'ee falmatee mirga isaa kabachiifachuu danda'a malee namni biraa mirga isaa kabachiisuuf hin jiru. Isuma kana nuti hubachiisaa jirruu fi inni nuti uummata keenya yeroo irraa gara yerootti uummata keenya inni nuti barsiisaa jirru, nuti hubachiisaa jirru, nuti irratti ijaaraa jirruu fi isuma kanaaf. Kanaaf ammallee wanni eegamu isa kana. Isa kana ammoo namni kamuu hubachuu qaba. Isa kana nuti jechuu barbaadu. እንግዲህ የኦሮሞ ፖለቲካ ወይም የኦሮሞ ድርጅት አመራሮች የዝሆን ጆሮ ይከልክላችሁ፣ በየባህሩ በየስደቱ እየተሰደደ፣ እየተሰቃየ፣ እየሞተ ያለውን የኦሮሞ ተወላጅ ወደ አንድ ወስዳችሁ ወደ ትግል ውስጥ ማሳተፍ ይጠበቅባችኋል። ከመኝታ ምንም አይገኝም እንላለን። ቄሮ፣ እስኪ ስለ ጅማ እናውራ። በአሁኑ ወቅት ጅማ ውስጥ ያለው እንቅስቃሴ ምን ይመስላል? ስንሰማም ወያኔ ሰራዊቱን እንዳሰፈረበት ነው እየተገለጸ የሚገኘው። ምንድን ነው ችግሩ? ሰራዊት ለምን ሰፈረበት በአሁኑ ወቅት? Okay. Baay'ee waan nama ajaa'ibu, godina sanarratti mootummaan humnaan biyya bulchaa jiru kun xiyyeeffannaa addaadha kan inni godhu. Kun sirriidha. Mooraa waraanaa keessatti rakkoon kun mul'ateera. Mooraa waraanaa keessatti rakkoon kun kan inni mul'achuu danda'es, ji'a darbe keessa mooraa waraanaa humna hin beekamneen kan gidduutti qabsiifamee mooraa waraanaa gubatee, sababa sanaan ijoolleen Oromoo hedduu isaaniitu bifa shakkiitiin ilaalamee bifa qorannaa keessa kan turanii, sanarratti wal qooddaa guddaan kan inni dhufe, waraanni mooraa sana jiru gabbeetu nama karaarraa deemu yerootti ajjeesudha kan mul'achaa jiru. Kunis immoo ji'uma isa darbe keessa kan raawwatedha. Mana namaa seenanii waan haala baay'ee gaddisiisaatiin addunyaa kanarratti waan ta'e hin beekne. Maaliif tokko miidiyaan walabaa biyya kana keessaa dhabamuun, gaazexeessitoonni walabaa biyya kana keessaa dhabamuun. Biyyi kun guddinaan boodatti hafaa ta'uun rakkinoota biyya kana keessatti ta'an ukkaamsuudhaaf karaa ta'ee jira. Ammallee kanaaf jecha mootummoonni warri abbaa irree biyyi kun akka jijjiiramtu teekinooloojiidhaan akka guddattu hin barbaadan. Sababni isaa maaliif? Aangoorra of tursuu waan barbaadanii dhoksaan biyya kana keessa jiru biyya teekinooloojiin guddatte keessatti adurreen illee karaa irratti yoo duute yeroo gabaabaadhaa keessatti kan inni sabaa himaa addunyaadhaaf kan inni tamsa'u mirgi adurree illee eegama. Garuu biyya kana keessatti ilmi namaa rasaasa 30 ajjeefama. Rasaasa 30 ajjeesanii mana seenanii namni hagamuu yoo balleesse yakki akkasii kun hin raawwatu. Innaa baay'ee rakkisaadha waan ta'eef ta'uu kanaan wal qabateef kan inni amma magaalli Jimmaa haala rakkisaa keessa jira. Uummanni kanatti baay'ee haala dheekkamsa guddaadha kan uummanni keessa jiru. Gama dargaggoota Oromootiin dargaggoota Oromoo jilbeenfachiisuudhaaf yaaliin hin godhamne hin jiru. Sanas jilbeenfachiisuu hin dandeenye sana sodaan guddaan jiru maaliif beeziin qabsoo warraaqsaa dargaggoota Oromootiin gaggeeffamu bar darbe Jimmarraa iyyuu kan inni finiinee Oromiyaa cufa kan inni dhuunfate sana sodaa sanarraa kaasanii guyyaadhaa gara guyyaatti kan isaan waraana bittinneessan. Hojjettoota yeroo irraa gara yerootti walitti qabanii marii godhan irratti mormii guddaadha kan mudatu. Barsiisota yeroo irraa gara yerootti walitti qabanii irraa mormii guddaan isaan mudachaa jira. Kanaaf waraana qabanitti illee fayyadamuudhaaf yaalii isaan godhan yeroo ammaa kana harkatti innis sochiin kun gama waraanaatti illee tarkaanfatee mooraa bakka lamatti qoodamee kan jirudha kan nuti hubachaa jirru garee ijoollee dhalootaan Oromoo ta'anii godinaalee Oromiyaa garaa garaa irraa waraanichi keessatti argamanii fi garee dhalootaan Oromoo hin taane kan inni bakka lamatti qoodamee jiru haala sodaachisaadha. Haalli magaalichi keessa jiruu fi uummanni keessa jiru mooraan yuunivarsiitii hin eegama waraanaan kan inni eegamaa jiru. Haala kana dhaabbanni kolleejjii barsiisota Jimmaa kan magaalaa Jimmaa keessatti argamu barattoota Oromoo dabalootaan barattoonni Oromoo kan isaan dorsifamaa jiranii barattoonni achi keessa jiran fuula jireenyaa barattoonni 8 waamamanii barnoota irraa ari'amtu ni hidhamtu sochii warraaqsaa irratti qindeessaa jirtu jedhanii sodaa ofii isaanii keessa jiranii jiran irraa kaasanii ijoollee Oromoo irraa shakkii qaban haala kana kan isaanii doorsisaa jiran. Garuu akeekni kun ittumaa dargaggoota Oromoo fi barattoota Oromoo gara kaayyootti gara wareeguutti kan oofaa jiru malee kan duubatti deebisaa jiru jennuu fi haala kanarraas baay'ee yaaddoo guddaadha kan isaan mudachaa jiru. Keessattuu dargaggoonni Oromoo lubbuu isaanii of kennanii wareegamaaf of kennuu sun kanuma ni jijjiirama fiduu danda'u. Namni garbummaa hubateen garbummaa baatee hin jiraatu mirga koo falmachaa isa kun haa wayya yoo jedhu yeroo sana kan mootummaan biyya keessa jirtu waan qabdee gadhiiftudha. Isa kana haalli biyyatti keessatti gaggeeffamaa jiru ammaatti። መልካም ቄሮ፣ የመጨረሻ ጥያቄ ነው የማደርገው። እንደው ስለ ሚዲያ ስላነሳህ ነው። ባለፈው 2 ወር አካባቢ የኦሮሞ ቲቪ በአገር ቤት ያሉ ጋዜጠኞች በወያኔ ተገለዋል የሚባል ነገር ሰምቻለሁኝ። እንደው ስለሱ የምታውቀው ነገር አለ? እንደው ጠቅለል አድርገህ እንድትመልስልኝ የምፈልገው በአሁን ሰዓት ኦሮሚያ ውስጥ ችግር አለ፣ እውነት ነው። የኦሮሞ ልጅ እየተሰደደ ነው፣ እውነት ነው። በውጭ ያለው የኦሮሞ ሕዝብ ደግሞ የችግር ውስጥም ያለፈ ቤተሰቡ ችግር ውስጥ ያለም አይመስልም። ምን ማድረግ አለበት? የኦሮሞ ሕዝብ ከተቸገረ ነገ እገባበታለሁ፣ ነገ ሀገሬ ነው፣ ነገ ምድሬ ነው፣ ኦሮሞ ነኝ፣ ኦሮሚያ ምድርን አያለሁ፣ ማየት ፈልጋለሁ የሚል የኦሮሞ ሕዝብ ምንድነው ማድረግ ያለበት? ምንድነው መጠበቅ ያለበት? መፍትሄውስ ምንድነው? ጠቅላላ አድርገህ መልስልኝ። Gaaffii gara jalqabaa haalaan hin hubanne gaaffii gara jalqabaa warra naa deebite gaariidha. Garuu gaaffii maa irratti dubbatte hubatteera jira waan ta'eef isaaf deebisuu Okay፣ የመጀመሪያው ጥያቄ በአገር ቤት ያሉ ጋዜጠኞች የመንግስት ጋዜጠኛ የኦሮሞ ቲቪ ወይም የኦሮሚያ ቲቪ ጋዜጠኞች 2 በወያኔ ሰራዊት እንደተገደሉ ሰምቻለሁኝ። እንደው ስለሱ የምታውቀው ነገር ካለ? ስለሱ የምታውቀው ነገር ካለ ቀጥል። እሰማሃለሁ፣ ቀጥል። Hello. እሰማሃለሁ፣ እሰማለሁ። Okay. Yoo neetwoorkii sagalee kee dhagaan jiru oorra naa deebite. መልካም። በኦሮሚያ ቲቪ ውስጥ በአገር ቤት ያለው የመንግስት ቲቪ የኦሮምኛ ክፍለ ጊዜ 2 ጋዜጠኞች ተገለዋል። እንደው የምታውቀው ነገር ስለሱ ካለ፣ ከሌለ ወደ ቀሪው ጥያቄ ቀጥል። Okay. Inni kun godhamuu danda'a, garuu sadarkaa miidiyaatti fi waan qabatamaa nuti harkaa qabnu yoo qabatamaatti hin jiraanne iyyuu, seektara garaa garaa keessatti ilmaan Oromoo seektaruma mootummaa garaa garaa caasan mootummaa garaa garaa keessa jiranii hojii guddaadha kan isaanii mootummaa kanarratti hojjechaa jiranii. Kanarraan kan kaasan ilmaan Oromoo ammallee of eeggachuu qabu. Ilmaan Oromoo Oromummaa isaaniif jedhanii, Oromummaan isaanii isaanitti dhaga'amee, garbummaan uummatarra jiru isaanitti dhaga'amee, jijjiirama fiduudhaaf ilmaan Oromoo dhimmaa jiran ammallee warri caasaa mootummaa keessa jiran of eeggannoodhaan hojjechuu qabu. Waan hojjetan illee iccitii guddaadhaan hojjechuu qabu. Inni kun ta'uu mala, garuu qabatamaatti wanti nuti harkaa qabnu jiraachuu baateyyuu, mootummaan kun yeroo garaa garaatti ilmaan Oromoo ukkaamsee ajjeesaa ture, gara dabarsee ajjeesaa ture. Isaan kanarra waanuma barsiifatedha mootummaan kun irra deddeebi'ee kan raawwachaa jiru. Hin ta'u jechuun rakkisaadha. Hin godhan jechuun rakkisaadha. Ragaa qabatamaa haga namni harkaa. Garuu inni baay'ee gaaffii natti kaasise, ilmaan Oromoo kanneen biyya hambaa jiranii fi biyyoota garaa garaa jiranii, uummanni biyya keessaa akkas ta'aa jira, sochiin biyya keessa jiruu fi mootummaan tarkaanfiin inni fudhachaa jiru haala waliin madaalleen haala yaaddessaa keessa uummanni kan inni jiru, ilmaan Oromoo immoo akeeka kanarratti maal gochuu qabuudha natti fakkaata gaaffii keewwanii dogoggoruu baadde. ትክክል ነው። እና wanti guddaan asirratti ilmaan Oromoo hubachuu qaban, namni taa'ee bilisummaa eeggatu Maartirra isaa jiraatu, Awurooppaa isaa jiraatu, eessa isaa jiraatu, namni taa'ee uummanni biyya keessaa socho'uu qaba. Socho'ee bilisummaa fiduu qaba. Namni jedhee taa'ee bilisummaa eeggatu yoomuu bilisummaa ijaan arguu hin danda'u abiddi kun. Kanaafuu maal gochuutu irra jiraata? Bilisummaa waan nama gaafatu dura beekuu qaba. Sabni bilisummaa barbaadu maal kaffaluu isarra jiraata? Aarsaa akkamii kaffaluu isarra jiraata? Maaltu narraa eegama akka Oromoo tokkotti? Maalan baasaa jira? Maalan fakkaata? Hammaman Oromoo walitti fide? Hammaman Oromoo walitti qindeessee tokkummaa Oromoo hammaman ijaaraa jira? Hammaman qabsoo Oromoo ijaaraa jira? Moo diigaan jira jedhee sabni Oromoo biyyoota garaa garaa keessa jiru, ani beekaadha kan ofiin jedhus, ani qaroomeera barachaan jira kan ofiin jedhus ufaa gaafatu. Isa kana nus gaaffiidhumaan isaaniif dabarsinaa, nuutillee gaaffii guddaadha. Warri sabni illee hin beekne, warri nuti illee hin beekne, warri garuu nutu qabsaadha jedhanii maqaa uummata Oromootiin keekii kadhatanii nyaatan illee waan jiraniif, isaan kun illee of eeggachuu qabu. Maaliif sochii biyya keessatti godhan tokko arguu qabna. Kana yeroo jedhu hawaasni keenya biyyoota garaa garaa keessa jiru hojii hojjechaa hin jiru jechuu miti. Hawaasni keenya biyyoota garaa garaa keessa jiru aarsaa guddaa kaffalee sochii biyya keessaa kanaatiif tumsa guddaa godhee fi hojii guddaa hojjechaa jiru jira. Akkasumas immoo kan turumbaa bitatee oduu qofaan kan odeessaa oolus jira. Isa kanaaf ilmaan Oromoo waan kana hubachuu qabu. Qabsoon maal barbaada? Maalarraa barbaada? Maalan aarsaa kaffaluu qaba? Maalan kaffalaa jira? Firri koo maal kaffalaa jira? Godinni ani keessatti dhaladhe maal kaffalaa jira? Anoo maal gochaan jira? Kanaaf tokkoon tokkoon namaa of gaafachuu qaba. Inni sumarraallee yoo ka'e, akka ilma Oromoo tokko keessatti akka dhalatte Oromoo ta'uu kee, dhimma Oromummaa keetiif jettee maal akkatti dhimmaa jirtu quba qabnaa, hin beekna. Kanaaf akkasuma kanneen si fakkaatanis aarsaa isaanirraa barbaachisu kaffaluutu irra jiraata. Waan isaanirraa barbaachisu godhuutu isaanirra jiraata. Akkaataa kanatti quba wal qabaachuun dirqama. Yoo akkas ta'e jijjiiramni kan inni dhufuu ni danda'u. Yoo akkas hin taane jijjiiramuu hin dhufu. Warri akkasitti yaadu yoo hidhaa jiraate, taa'ee kan eeggatu yoo jiraate, ijumaanuu arguu hin danda'u bilisummaa. Isa kana dhaamsa nuti dabarsuu barbaannu, Oromoon yeroo ammaa kanatti waan godhu gochuudhaaf duubatti jechuun qabu, waan godhu immoo qabatamaadhaan ija qabsootiin ilaalee waan qabsoof barbaachisu, waan qabsoon namarraa barbaachisu kaffaluutu irra jiraata. Uummata keenya hedduu kan nuti galateeffannu kunoo ilmaan Oromoo guyyuu uummatichi maal keessa oole, maaltu jira, uummata keenya maal gumaachuu qabna, kaan sagalee uummati keenya dhooftuu gaggeessaa jirtan seenaan isinaa yaadatu, galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Uummata keenyaaf, uummata keenya guyyuu qabsoo bilisummaa Oromoof jedhee amaatii guddaa dhama'aa jiru kan nuti. Kaleessa kana seenaan isaanii yaadatu, galanni isaanii bilisummaa haa ta'u. Jabaachuu qabnaa, harka wal qabanne keessaa duubaan yoo jabaanne bara waantoo garbummaa kana itti gochuu dandeenya. Dhaamsa keenya isa kana akka uummata keenyatti nuu dabarsitan barbaanna. ቄሮ፣ ስለሰጠኸኝ ማብራሪያ በሰይፈ ነበልባል ሬዲዮ ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም በራሴ ስም ከልብ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። Hayyee, ulfaata, isinillee nurraa fagaatinaa. አየ፣ thank you. Ofirratti nimnu ka'ee bineensa nu nyaatu ka'ee. Bineensi nu nyaatu ka'ee, lola malee jiraatu ka'ee. Bineensi nu nyaatu ka'ee, lola malee jiraatu. Warri yaada garaa kan garaa bitamte diina jala fiigu kan barata saadate kan ajjeesifte kan hidhaatti bitte si diba barbee kinnoolu yoo qabsoon gaate inni bahaadhiyaa inni kaaba kibba inni silaati. Haalota roobee hurree marate gaarii, kaaka roobee hurree marate gaarii, sobotoraan dubbiin fitu araarii, nuti tokkummaa dhabee. እንደ መለያየት አስቀያሚ ነገር የለም። ግድ አለን ሰዓት ልንለያይ፣ ሳንወድ በግድ ሰዓት እንድንለያይ ፈቅዷል። እስካሁን ድረስ በመስተንግዶውም እኔ ዮባይሳም፣ በአዘጋጅነት በሪ አለሙ ከኛ ጋር ቆይታ አድርጋለች። እንግዲህ እስከ ሳምንት መልካም ሳምንት፣ ቸር ወሬ ያሰማን። ደህና ሁኑ። ፈይሳ ፉሪም አየር ላይ አለ። Sobotoraan dubbiin fitu araarii, okalee gartoodhaan yookaan mormituun taane fafakkeessitee bultu jitu bareecheerri. Kijibaan ooltee bulti, dhugaa dara jijjiirti, sangatuu dhala jette dubbii daldaltee garii. Ijoollee biyya teena, ibsaa tokkummaa kenna, bineensa qabsoo teenna, isa furmaanni kenna, wayita isa bilisoomna, wanni maalirra teenna, wanni maalirra. Honkala roobi gurree marate gaarii, ilaala roobee gurree marate gaarii, sanatee roobee gurree marate gaarii. Sobotola dubbiin fitu araarri, ilaalcha siyaasaatiin kutaan waliin qoodinaa, tokkummaa uumaa sabni. Ilaalcha gamalachuu gurrumaan dhaga'een illee barsiifnee namni. Garuu wanti dhugaadhaa waan ijaa gurraa qabnu, tokkummaa dhabnee badne. Walii galoo dadhabne, ormaa kabajaa laanne, waliif kabajaa dhabne, miidhamaa jiraatamne. Ijoollee biyya teena ofumaa barreeffanna, muka tullee tullee seenaadhaaf ol kaa'anna, bannee maalirra teena, bannee maalirra teena. Ol qaba gurbaa. Footaan tolche marree marree ee ee marree siyaasa balba kubara marree. Footaan tolche marree marree ee ee marree siyaasa balba kubara marree. Oromummaatti dhalanne marree, somnee maqaa jijjiiranne marree ee ee marree siyaasa balba kubara marree. Biyya warraatu nu kaa'ee marree. Oromummaadhaan nu faayee marema ee marema siyaasa walma marema. Biyya Oromootti dhalatee marema, Oromoo deeguu muratee marema ee marema siyaasa walma marema. Soma soma beela Wabiyyoon gootee bubbise Sikkoo wandoolaa dubbise Gannaalee gootee bubbise Kutaa waayyoolaa dubbise Gadamsi deeshoo gurraake Gadaanii naana baake Gadamsi duuroo gurraake Garaa diinaa gadinaake Horam jaataama gosaani Uumaa rabbii fokkisaani. Langalumaa gurguraani Abbaa biyyaa buqqisaani Deeturraa harma muraani Gootarraa harka muraani Garaan hojiisa dubbiini Nan dagachiisu turtiini Numaa fiisaa biyya teena Ergoo keenaa nama kenna Shamnee namaa gadi taane Tokkummaa dhabnee tumsaane Shamnee namaa gadi taane Tokkummaa dhabnee tumsaane.